أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. سورة الإنسان آية 10 أجرى إلى أنقى دمات إن شاء الله. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. كبروت ربي warri abraaraa duba gartee kaasaa kaafuurir areerame sanirraa dhugan san qofaa mii galaggowwan adda addaa meeyfatanii irraa dhugan. Isaan kun warra addunyaa irratti qodhaa rabbiif seenan guutan, kan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa halaalatti sodaatan, hamtuu gartee guyyaa qiyaamaa sodaatanii, miskiina rabbumaa jecha jaalala rabbii barbaaduuf miskiina yatiima akkasumatti boojiyamaas nyaachisan, kan gartee galataa fi harka deeffachuu irraa hin barbaannee je. Waan jaan isaan kun waanni akkanatti miskiina kana akkana kennaniif fuula rabbii barbaaduuf. Innaa nakhaafu min rabbina, nuti ni sodaanna jaan. Waanni akkanatti isin nyaachifnuuf jaan afaaniinii miti, lisaanu haalihim, qalbii isaanii waan isaan jettu rabbii himu jira. Innaa nakhaafu min rabbinaa, nuti ni sodaanna rabbii keenyarraa, yawman guyyaa, cabuusan, duba gartee fuula wali guuranii jechu, cinqii guyyaa sanirraa, qamxariira, fuula wali caccabsanii jechu, akkasii fuula wali suntuursanii tokkuma akkam fuula wali guuranii jechu. Guyyaa kana waan sodaannuuf gartee akkanatti guyyaa kana yoo rabbiin naga nu baase jennee isin nyaachifna, waan sadaqannus kanaaf jecha sadaqanna, galata nam tokko irraa barbaaduufi miti, faaruu nam tokko irraa barbaaduufi miti, akka gartee guyyaa tokko gartee nu bira dhaabbattu jechuudhaaf, harka deeffachuudhaafi miti jaan jee duba. Amma gaa sadaqaan zamana kanaa namni faarsu badha, sadaqaa gufanne faaruu barbaada. Yoo ni fi ati hin faarsine siis hin dhiisu. Sadaqatee ammallee azanama godha du'a. Qawlun ma'ruufun khayrun min sadaqatin yatba'uhaa adan ja rabbiin. Sadaqaa maallaqa ati baaftee kannattu sanirra jechuma gaarii ati dubbattuutu irra caalaa jan duba. Jecha gaarii ati dubbattu kanaatu irra caalaa jan, sadaqa irra caaltii jan duba, sadaqa irra caalti. Akkana duba gartee nama azaa godhuun gaarii mi jechuudha. Laa tubxiluu sadaqaatikum bilmanni wal adhaa ja rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sadaqaan hanga feete biliyoona meeqa kafayet kanni hin balleeysinaa sadaqaa teeysan himannaadhaan. An akkanaan ta'e, waan akkanaatiin kanne, an akkana siin taane, akka maarree siin taane jettee himannaan azaa nama godhuudhaan, gariin namaa odoo sadaqumaa sikkannu baatee irra wayyaa fakkaatti duba. Nama azaa godha jechuun sikkanne maarree taane jee barga azaa nama godha. Warri sadaqaa kan nuti kun olaan, innamaa nuximukum liwajhi illahi, nuti jaalala rabbii barbaaduuf gartee nyaachifna kannan, harka gartee isin biraa deeffachuudhaaf faaruu ta'e isinirraa illee dantaata kan qabnu hin barbaannu. Nuti gartee ni sodaanna, rabbii keenya irraa sodaanna, guyyaa gartee fuula namni oli guuree cinqii guyyaa sanirraa akkaan fuula oli guuruu jaan jechuudha. فوقاهم الله، ربي سبحانه وتعالى إسان تيسيد أمة خنا إسان تيسيتي همتو guyyaa sanirraa rabbii subhaanahu wa ta'ala isaan tiise. شر ذلك اليوم، همتو guyyaa sanirraa rabbii subhaanahu wa ta'ala isaan tiise. ولقاهم، ربي سبحانه وتعالى إسانف كنا، نضرة، ifiinsa fuulaa rabbii subhaanahu wa ta'ala isaaniif kan, وسرورا، gammachuudha isaaniif kan, qalbii isaanii gammachuu guuta, fuula isaanii kunoo ifiinsa guuta rabbiin. Akkana jechuu duba rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata biraatti: وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. Faallaa kana warra gartee fuulooli guuru amma dabarsine duba. Ammoo warri mu'mintootaa wujuuhun fuulli warra mu'mintootaa guyyaa san iftuudha je. Nillee kokkofaltee gammaddii jee duba. Rabbi warra sinirraa Rabbi nu haa godhu duba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wayita gammade istanaara wajhuhu fuula isaa kanaatu ifa jedhan duba. Nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Akka gartee muraa waan niti gartee ji'a fakkaatutti jette Aishaa wayita himtu duba. Wajazaahum Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniif galata galchee je. Isaaniif galata galchee je duba kana. Gammachuu tana. Bimaa sabaruu waan obsaniif. Duba gartee kanna odoo maallaqa jaalatan kannatan taakka bimaa sabaru akkasumatti waajiba Rabbii subhaanahu wa ta'ala isaanirra godhe kanarratti gaggeessuu irratti jechuudha. Shahawaa fadhinnaa lubbuu tana gartee kontirool godhanii waan lubbuun feeterraa dhoorkanii ajaja Rabbii dalaguu irratti waan obsaniif galata galcheefi jedhu. Maal galata galcheef? Jannatan jannataa fi وحريرا حريرا قرتي أفتن قرتا قلشيف يا رب سبحانه وتعالى. منزلة قرتي جنة قلشيف بكا قوة أفتا ثاني حرير أفتن شرك الليمت خنا أفتن يا رب سبحانه وتعالى. متكئين فيها على الأرائك. نجي الفتن نجي الفتن نجي كيست سرير رتي جنة سن كيسا نجي الفتن نجي مال الرد على الأرائك سرير الرد لا يرونهن أركم فيها جنة خنا خيست شمسا أدون وقمدو فيه ولا زمهريرا قبنا قرتين مدى قمتم أركنجي هن أركنجي دوجه الفتني قمدو ملك الليسا جيجيرمي ماري جيجيرمي قبناتين بتبنا ماري ننجر. ربي سبحانه وتعالى لا يبغون عنها حوالا جدوبا قرتي خنرا جيجيرا هم بربادن جوري جنتها وقوني في أركن دوبا رب رخنا رب نهاغورو دوبا خرج متكئين فيها نجي الفتن جي كيستي دوبا لال على لا رايك سريرت لا يرون فيها كيستي نرك جنة خلقيس الشمس ندون وقم ولا زمهريرا قبنل تنمد قامتوجي ودانية عليهم إسانتي دياتودا إسانتي دياتودا ظلالها قادسني جنتاتون إسانتي دياتودا akkuma fadhanitti yoo dhaabbachuu fadhanis isaanii jala ol kaati ta'anis akkuma isaan fadhan taatiif. Wadhullilat isaaniif laaffifamti yemmas quxuufuhaa midhaan jannata burtukaana fudhachuu fadha isaaf laaffifamti. Waan inaba fudhachuu fadha kunoo isa bira dhufti. Fadhu ciisee fadhu dhaabbatee fadhu taa'ee akka fadhetti kunoo isaaf laaffifamti. Fireeshuma kana. Kanaaji tadliila laafifamuudha isaaf laafifamtii jedhuba. Akkasuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala wajanal jannatayni daan midhaan gartee jannata lamaanii nama dhihaatti jee Rabbiin quxuufuhaa daaniya firiin gartee isaadhaa kunoo isa dhihaatti jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala sit dhihaatti. Siif laafifamtii jee kunoo asitti gartee akka ati hin feetetti feetu ciqilfadhee fadhu taa'ee fadhu gartee akka feetetti jechuudha. Kana qofaa miti wayuxaafu calayhim isaanirra naanna'u godhama je isaanirra ni naanna'a maalin bi'aaniyati weelka min fiddatin meetarraa taateen isaanirra naanna'uutu godhama je weelkaa meetarraa dalagame kanaan je jannanni gaa ka ziqaati ziqa qaba ka meetaatis meeta qaba. Wa akwaabiin kubbaayya ammallee kaanat kan taate je kaanat kan taate je kubbaayyaan tun qawaariira qaruurarraa kan jaaramtee je birciqoorraa birciqoodha gaa qaruuraa amma gartee itti waan nuti yantan qawaariira birciqoon san takkaa'uu. Qaruuraan sun min fiddatin meetarraa kan tolfamtee je, meetarraa tolfamee je, qaruuraa meetarraa tolfamee je, duba bircuqqoo meetarraa tolfamtee je. Qaddaruuhaa duba likkii godhama jee, duba gartee isii tana ka likkii godhan jee, duba isii tana taqdiira likkii godhu ka likkii godhamtee je. Likkii maaliti? Likkii ati dhuguu dhuydutti kasii godhamte je, qiyaasa ati gartee dhuydutti kasii godhamte jee. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sirraa naftu hanguma ati dhuydu jechuudha, hanguma ati dhuydu, hanguma garaan keessi fuudhu kana. Wayusqawna fiihaa, ni obaafaman jannata kana keessatti kaasan, duba gartee kaasa kubbaayyaa jechuudha kana obaafaman jee. Duba weelkaa mizaajuhaa, areerri isaadha zanjabiilan, zanjabiil irraa tahe kana obaafamanii ije. Kubbaayyaa gartee areerri isaadha zanjabiil irraa tahe kana obaafama, kana dhuyte akka malee tola, kana dhuganii je, ka zanjabiiliin areerame kun. Laga kan eenyurraa dhuga? Aynan, laga je, fiihaa, duba gartee isii keessatti jecha ka isaan irraa dhugan kana keessatti, tusammaa kan yaamamtu je, salsabiila, salsabiil jamtee yaamamtu san irraa dhuganii je. Duba laga zanjabiil keessa jiru kun laga gartee salsabiil jamee yaamamu je, maqaa isaa salsabiil. Layni zanjabiil kanaan areeramee namni irraa dhugu kun maal jedhamee yaamama? Salsabiil jedhamee yaamamaa je. Rabbi nu haa nagu gaa'e. Kana je maqaa jannataati, laga jannataati, duba maqaa laga jannataati salsabiiliin kun kanaa je. ويطوف عليهم، خنا قفا امتكون أما اللي إسان الرتي ناناو قدما جماس إسان الرنا ولدان جولين مخلدون، جولما إساني زلالم، joollee joollummaa isaanii zalaalam hin guddattu, hin jijjiiramtu, joollee babbareeddu, joollee akka ammaas addunyaa tanarraatii miti. Idaa ra'aytam, wayta joollee sana agarte, hasibtahum, joollee tana ni seeta jedhuba, lu'ulu'an, faaya, mansuuran, dachii tanarra facaafame seetaa jedhuba, faaya dachii tanarra facaafame seetaa je, dachii tanarra akkana facaafame kana seetaa jedhuba. Ijoollee tana bareedummin asiitirra laalatti kanatti tolan duba kanaa je. وإذا رأيت، ويت جولي تنا أغرتي، ثم بك غرتي كن سنتي جولي تنا أغرتي خنت، ثم بك سنت رأيتني غرتا جدوبا. ربنا أغر سيسو غاي نعيما قنني، نعيما قنني في، وملكا موتما، كبيرا guddoo qabaachuu kee garte. Qananii addaatii fi mootummaa guddoo kana qabaachuudhaaf irra garta. Irra gadii warra dachii gartee warra gartee jannataa fakkii akka duniyaa kana gartee 13 fa qaba. Irra gadii isaaniitu mootummaa ajaa'ibaa abooni kun waa nama laafaa mitiif hin jettaaba. Waa nama laafaa miti ifa gartee jechuudha. Caalehum, isaan gubbaa ammas, caalehum, isaan gubbaa uffatni isaanii thiyaabu, huccuu je, thiyaabu gartee huccuudhaa je. Caalehum, isaan gubbaa jechuun ay libaasuhum, libaasu ahli aljanna, uffanni isaanii thiyaabu, huccuu jee duba, sundusin, sundusa irraa tolfamee je, hariira qaqallaa irraa tolfamee je, wa istabraqin, hariira fufurdarraa ammallee tolfamee je. Hariira furdaa feetus huno, qaqallaa feetus huno. Akkanaa je, akkana je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan isaan uffatan hariira qaqallaa fi furdaa uffatan jedhuma. Waxulluu ni faayaman ammaas asaawira shawaaliyaadha faayaman je. Min fiddatiin meetarraa ta'e. Warri kaanis ka meetaa ka gartee warri gartee siqaatii siqarraa faayama. Kanarraa faayamanii je. Ayata biraatti Rabbiin dubbatee yuhallawna fiihaa min asaawira min dhahabin ziqee irraa hijeen sadarkaa warra jannataa wal dhaba duba ziqee irraa faayaman. Ziqee irraa walu'lu'a lu'lu'a irraa illee faayaman. Walibaasuhum fiihaa hariir uffanni isaanii achi keessatti hariira irraa hije Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkana Rabbiin gartee hariira. Duba gartee wasaqaahum Rabbiin isaan obaasa, wasaqaahum rabbuhum Rabbiin isaanii isaan obaasa sharaaban dhugaatii xahuuraa aboo qulqulliidha isaan obaasa, ta garaa isaan hin dhukkubsine, ta mataa isaan hin dhukkubsine, aboo ta garaan isaan hin qabne, dhugaatii qulqullii jechuudha. Dhugaatii isin baxraansi. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan obaasa jedhe. Kana je dhugaatii qulqulluu ajaa'iba. Inna haadhaa kaana lakum aboo kunni ta'ee isiniif janjeebo. Inna haadhaa aboo qananiin akkana gallakka wayna kun gaa. Ta'e reefu ilaan kan maal akka jedhu. Kaana lakum isiniif ta'e jazaa'an galata isiniif ta'e jani. Wakaana ni ta'e sa'yukum dalagaa teeysan aboo dalagaa teeysan dalagaan teeysan mashkuuraa faarfamtuudha taate jani jedhe. Dalagaa teeysan kan itti galatoonfamtan taatan jechuun faarfamtuu taate dalagaa faarfamtuudha dalaytan isin. Addunyaa irratti if qabdanii waan lubbuu teeysan fayitu qabdanii ziqee itti dhuguu feetan if qabdanii waan Rabbiin isin aanjeessa gartee irraa if qabdanii duba gartee kunoo dalagaan teeysan galatoonfamtuu itti galatoonfamtu dalagaa faarfamtuudha taate. Akkuma Rabbi jedhu ayata biraatti kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil khaaliya aboo mee nyaadhaa dhugaa dasjoo haala taataniin gammadoo haala taataniin waan addunyaa irratti dabarfattaniif jechuudha. ونودوا أن تلكم الجنة أبو للبن اتقرتي ووري جنة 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 سينة أبو جنة خنج أورستموها إسي خلني أركتن بما كنتم تعملون وأنا الدنيا رتي هجتنين أركتني جاني جيجو وأنا الدنيا رتي هجتنين أركتني إنا نتي نحن نوتيتو نزلنا عليك القرآن قرآن خنسر ربوسي نوتي قرآن خنسر ربوسي تنزيلا بوسو نسر ربوفني يجي قرآن ربي سبحانه وتعالى نبي خيني ربوسو سني ما تجرى قرآن خنا نوتو سر ربوسي يجي فاصبر أبسي لحكم ربك حكم ربي خيتيتي فوبس مرتي ربي خيتيتي أكمان قرتي قرآن خنسي ربوسي أوبسي مرتي ربي خيتيتي قضاء ربي سبحانه وتعالى قضاء ربي تي قدر ربي تي فوبس أوبسي همتو مني قرتي سيقول وخنا قرتي جنكتي في نرارين أوبسي ولا تطيع قالين قولين منهم إسان الرا أمة قرتي كفارا خنا الرا منافق توتا الرا قالين قولين ورا معاسيا الصيام ورا بك حرامي الصيام بكنتان الصيام ربي شرسيسو صيام ربي الدلاو صيام قالين قولين ولا تطيع قالين قولين منهم إسان الرا آثما دلاوة لا تطيع الكفار كافرين والمنافقين أمة قرتي كفارتوتا منافقوتا خوار ربي بوس قرآن ربي في حديث قرتي كما ربي خنا الراسي جيرو برباك. Duba gartee qaanii hin godhini, obsi, caljii obsi, hamtuu si dhuftu irrattis obsi. Murtii Rabbii si gabbuuse kana irrattis obsi. Maali? Aathiman dilaawaa qaaniin godhin, aw kafuura kaafira dilaawaa hin godhinii jee duba. Nama kaafira Rabbi kafree jiru. Macasiyaa keessa gara gaggalu qaaniin godhin. Rabbii keetirra irkadhu. فإن الله يعصمك من الناس ربي تسيتيسا. أين يجتشو دلاوان الفاجر في أفعاله، نما دلقا ساخيسة دانقا ربي تركان فت والربين حرام جي حرام سندلو وان قرتي فاحشة قرتي ربين هجي جيبو قرتي در ملسي دلو. أنا بانا دبا أنا بانا قالين قولين جي ورغا أوبسي waan Rabbiin si gabbuuse kana itti dalagii jee duba qaaliin godhin ummata kaan. Amma tanaan dura kee bar dubbiin tun dubbii laaftuu mi beeka. Wadhukur isma rabbika, aboo maqaa Rabbii keetii qulqulleessi, bukuratan wa asiilaa, ganamaa fi galgala maqaa Rabbii keetii qulqulleessi. Wadhukur isma rabbika, maqaa Rabbii keetii qulqulleessi jechuun kun maali? Salaatii jechuudha ta'e jechuudha dura guyyaadha. أول النهار درا قيادة بكرة جنم قوسين جو بكرة سبي في وسيلة درا قيادي في بود قيا خنا يجونا درا قيادي في بود قيادة خنا قرتي صلاة درا قيادة سبي بكرة سبي في وسيلة dura guyyaatii fi booda guyyaa zuurii fi asrii salaatii je salaata sadeen as keessatti dubbate. Tafsiir akkasitti qabadhu laal, kanatti qabadhu. ومن الليل halkan irraa illee salaati maghribaa fi ishaa'ii fasjud lahu, isaaf sujuudi jechuun salaatii jechuudha, isaaf salaati. Wasabbihuhu ammallee sunnaa salaati, ammallee ليلا هل كان سنة صلاتي ليلا طويلا هل كان ديرا خنرا سنة صلاتي. أكبر ربي جو آية برات ومن الليل فتهجد به، هل كان أبو سنة ججبات نافلة لك سيف سنة عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. سيخنا بك قرتي فارفمت بك أجابة سني سخاس لقانا ججبه صلاة. أكبر ربي جو يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. يا لسوت في ممر خي هل كان صلاتي والكذا ساتكاو إرا تقو قتل صلاتي جين صلاة شنانيس دبته سنة دبته الرجال صلاة قرتي صلاة قرتي واجباتي صلاة قرتي هل كنيتي دبا صلاة هل كنيتي. إن هؤلاء أمني أمني كفار توتا منافق توتا تي في والرئيسان فكات والرئيسان فكات يحبون العاجلة أبو نجالة يحبون نجالة العاجلة جرو جرجرتو تنجالة جي جرو جرجرتو تنجالة نيجي. أمني مشرك توتا تي في كفار توتا منافق توتا warri isaan fakkaatu addunyaan isaan yaachisu malee akhiraan isaan hin yaachifne kun ni jaalatan, isaan kun gartee ni jaalatanii yuhibbuuna ni jaalatan alcaajila isi jarjartuu taate jiruu duniyaa tana caajilaa jee Rabbii yaame duniyaa tana baana abeek. Wayadharuuna ni lakkisan je wayadharuuna ni lakkisan je shaakalamanii ambiiziidha aboonii shaakalame aboon mashquulaa an mashquulaan majanjibo. ويذرون لكسا وراءهم إبودة لكسا أي خلف ظهورهم إبودة لكسا ما لكسا أي العمل الآخرة دلقا آخراتا إبودة لكسا وراءهم إبودة لكسا دلقوا في دلقا قد آخرة إسان فيدوخانا دلقوا وانسان نقبا سبحانه دلقوا إبودة لكسا. ويذرون نلكسا وراءهم إبودة نديسا يوما ثقيلا. Aboo guyyaa ulfaataa sanni lakkisan jedhu akhiraa dhabaana. Dalagaa akhiraa dhabaana. Yooman guyyaa thaqiila ulfaataa saniif dalagaa kheyrii dalaguudha lakkisan jebo. Yaa ilma namaa kana je. Akkana jebo akkana je nahnu khalaqnaahum nuutu isaan uume je Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilmaan namaa kana. Nahnu nuutu khalaqnaahum isaan uume washadadnaa asrahum isaa humna isaanii isaan jabeeysine jebo. Kunoo daa'ima si goone sii gartee fincaan firraa haquu hin beekne yoo firra fincaante fincaan keessa gagara gaggaltu yoo takkaa'uu fincaan keessanuu akka feete gootu sii dadhabaa lafa bishaanirraa si argamsiisee kunoo sii xiqqaa xiqqaatarraa jabeenya gartee kunoo gartee nama dardara jincanii jajjabaata. Akkasumaa wajji xiqqeenya si deebisuu ta'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Washadadnaa je Rabbiin ni jabeessine asrahum humna isaanii kana isaan jabeessine. Humna sii kannee mala sii kannee kunoo ilmi namaa xayyaara samiirra bobbaasee bishaanirra gartee markaba oofee makiinaa dachii tanarra bobbaasee jaarmee kun addunyaa tana jaara. Eenyu kana jabeesse? Washadadna asrahum humna isaanii isaan jabeesse. وإذا شئنا ويتفينا ilmaan namaa baddalnaa ni jijjiirra amthaalahum fakkii akka isaanii kanan ni jijjiirra fakkii akka isaanii kana akka keenya addunyaarra jiru kanatti isaan jijjiirra tabdiilan jijjiiru jijjiirra isinii kana dhabamsiine nama biraa akkuma ayata biraatti jiru ayata quraanni wal fassara in yasha yuzhibkum yoo fedhe Rabbiin isinii kana oofee waya'ti bikhalqin jadiid uuma haaree ta isin fakkaatu biraa fida wamaa dhaalika على الله بعزيز كن ربي رتين جباتو قوة غباد جيان المنامة إن يشاء يذهبكم أيها الناس يوفد إسني خنا أوفيت دبمسيسة جاء المنامة ويأتي بآخرين أمة برات فداج وكان الله على ذلك قدير رب كان رتي دندار رب سبحانه وتعالى آية براتيس أمثالهم فكاتا إساني خنا تبديلا جيجيرو رت دندار. إن هذه سورة تنجي تذكرة قرصة إن هذه سورة تذكرة قرصة فمن شاء اتخذ نمني فدي نقولة جيت بقرصة خنا نمني فدي قرصة خنا نقولة قرصة قولة نمني فدي نقولة إلى ربه قرى ربي إسانا سبيلا قراء godhataa je quraana kanaan qaceelee jechuudha. Quraana kanaan qaceelee namni fedhe kunoo karaa godhataa je quraana kanaan qaceelee. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر يا ربي مالتو إسان الرجرمي أزو ربي تأمنني ويا آخرات تأمنني وأنفقوا مما رزقهم الله وان إسان فكنر ربي سبحانه وتعالى خنة mee maal qaba maal tahan je وكان الله بهم عليما ربين gartee isaan beekaadha je rabbiin isaan beekaadha je isaan beekaadha je وما تشاءون isin waan feetan yaa ilmaan namaa fadhinnaa teeysaniin waan taatu وما تشاءون isin waan feetan إلا يشاء الله yoo rabbiin fadhe male isiniin fadhe male nam tokkolleen fadhinnaa isaa guuttachuu hin danda'u yoo rabbiin sii guute male. إن الله كان عليما حكيما ربي نتي بخادته وهنده بكيس ملت خادته إن الله ربي كان نتي عليما بخادته أحوال قيسن بيخا أبو قرتي على سنتي يرتني بيخا وأنا سنتي يرتني بيخا وهنده بكيس ملت خادته يجدبه خرج يا رب سبحانه وتعالى يدخل من يشاء ننكا جنما فر ننكا يدخل ننكا من يشاء نما فر في رحمته رحمة ساقيس ننكا رحمة ساقيس ننكا نما فر رحمة ساقيس ننكا والظالمين والرزالم توتاج والرزالم توتاج أعد لهم عذابا أليما أبو إسانف قبيس إسانف قبيس جبو قطاط على ليسات إسانف قبيس قطاط على ليسات إسانف قبيس يا رب سبحانه وتعالى ظالم توتا ظالم توتا. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif qopheeyse je. Qixaaxa laalee isaa ta'eef qopheeyse je duba gartee warra sanirraa hin ta'inaadha jechuu ta'e Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Qixaaxa hamaa kanaan qopheeyseef je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Warra lubbuu isaanii fi miidhu. Warra zaalima jechuun maal jechuudha? Almutajaawiziina xuduuda Allahi, warra daangaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa osoo arkanii cabsanii bira kutan duba. Waan Rabbiin seere, seera Rabbii cabsan. Kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duba qixaaxa laalee isaa ta'e isaaniif qopheesse jedhe. Achitti dhaabna gaa insha Allah.